Aboo mokkora laafaa kanaaf ootaati miillinis tokko sii hafe. Ilmaanis jahaatu naa hafeette. Mokkorri laafaan kun sin boochisin, waaniin ani keessa dabre waan rabbiin nama koreen si hima, alhamdulillah jee galee. Obboleessaa kan koo, obboleettii tooti, dugri rabbii keetii. Hordoftoota keenya qaqqaaliif gaggaari kanneen fuula social miidiyaatirraan nu hordofaa jirtan hundi keessanu, assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Ayyee obboleewwan kiyya, erga salaamtaa waliin jennee booda har'aan tana qophii addaatiin keessummaa cimaa tokkoon isinii qabadhee dhufe jechu. Keessummaan keenyaas akkuma ammaan tana na cinatti argaa jirtan, keessummaan keenya haadha shiyya siin adaadaa tiyya Misraa Muusaatiin qabadhee isinii dhufee jechu. Dhaamsa ajaa'ibaa isiirraa hisbarra inshaa Allah isii wajjiin nu wajjiin turtii gaarii isiniin jennaa jechuudha. Mee adaadaa tiyya, namni kun fuula addunyaa kanarra hamma jiraannutti, fuula addunyaa kanarra jechuu hamma jiraannutti mokkora adda addaatiin keessummeessaa, mokkora adda addaa keessummeessaa addunyaa tanarratti deemnaa jechuudha. Akkuma rabbiin quraana keessatti azza wajalla suuratul baqraa keessatti nu himee jirutti, walanabluwannakum bishee'in min alkhawfi waljuu'i wanaqsin min al-amwaali wal anfusi, akkuma rabbiin jedhee jirutti jechuudha. Mokkora adda addaa kaanis ilmaan dhabuudhaan, kaanis dhala dhorkuudhaan, rabbiin mokkora adda addaa kaanis riskii dhorkuudhaan, waan nyaatu dhorkuudhaan, kaanis ija dhorkuudhaan, waa hedduu takkaan rabbiin nu mokkoraa jechuudha. Laakiin nuti hubbuniif ilaallu, anis akka kiyyootti gizeeniif ilaalu, mokkoraan rabbiin na mokkoree jiru kana gizeeniif ilaalu, namni narra mokkoramuu jiru hin jiru, namni narra mokkoramuu jiru hin jiru jeetii yaadaa jechuudha. Akkuma hundi keenyaayyuu irra guddaan keenya jechuudha hogguniifii fi yaannu, mokkoraan mokkoramu jiru kanarratti namni narra mokkoramu jiru hin jiru jenneeti yaannaa jechuudha. Mee yaada kanarraa, waan kanarraa kan wal qabatu seenaadharraahis haa taatu, seenaa nama mokkoramee mokkora isarra nama isarra caalu fa'a arguudhaan sabbaruudhaatis haa taatu, mee waan haala keenya kanarra waan ibsa seenaadhaa fi jechootan gaggaariirraa nuuf ibsisiin jennaa daadati. Bismillahirrahmanirrahim. Dhugaa sirrii na gaafattee, beekumsaanillee gahuu baannuu dhageettiidha. Waa hedduu waan itti geenye waan seenaatti jira. Waan gaarii na gaafattee, yaada muraasa kee bakkaan si haa ge'u. Gaaf tokko zamana sahabaa keessatti gurbaan dardaraa tokko osoo lolarra jiranii, kan lolarra jiranii waagaa duniyaadhaa naman dhiiftu. Yaa nabii rabbii sallallahu alaihi wasallam, yaa nabii rabbii, intala takkaan jaaladhee jeeni. Yaa nabii rabbii, har'a jaaladhee jeeni, jihaadaa jahata hafuur baafannaan hin jirtu. Haya jee, hoggusuma intala nikaa godhanii fi akkammaa kana dilli kun hin jiruuti, namuu asriin keenyaan irraa yaa'anii. Amma rizoonni lameen wajjin jiraatanii, amma gaa za'aa waqta bobbaan geesse akka baatuu janii ija isaa fudhate. Har'a fuudhee jaalalti isaaniitu gaarummaa walitti haaraya. Jihaada dhiisuun tahuu taa'ii jihaada xiqqoo hamma waqtiin sabattu ennaa, yaa nabii rabbiif qabuu dadhabe jeeni, abshira jee itti dhiise, hayyama godhee. Amma hogguu kana azaana subiin dhageenye, lallabbii jihaadaa dhagee jan gurbaan. Maasha Allah. Shabaab akkasii rabbi isin haa godhuun isin hin jaammallee. Amiin amiin. Amma fidee ka gurbaan subii ka'ee, hogguu ka'e azaana subiin dhageenya, lallabbii jihaadaa dhagee, uummanni duruu salaatee duraa bahe, ka'ee bishaanis qaaliidha zamana sun keessa, akka ammaa kanaa miti. Ka'ee tahimuma godhateetu xiyya isaa butatee waraana seene gurbaan. Ammoo waqta waraana seenu mataa duraa ta'e jechuudha. Mokkora isaa beekeeti jaalala isa duuba hafte sun firraa dhiisee jannata kajeeluu malee. Ka'ee jihaada seene, oguu jihaada seene. Gurbaan waraanee adawwii lafa haree achi booda tasaa geesse achirratti kute kaa gurbaan. Ogguusi nabii rabbi alayhi salaatu wassalaam, rahmanni rabbii irratti haa jiraatu, hedduu gaddee, mee intala tan akkamitti ittichi dachaanaa wal mari'atan. Waqta waraana irraa as dacha'an. Amma nabiin ka kamtu wayyaadha. Isa bakka reefka isaa galchuu qabna. Wali qabanii ka'anii karaa gandaa dacha'anii. Amma isaan awwaalan isin girdoo duuba teessee waa xiqqoo hik jechuu sii dhagahee garaa ifidhaniitiif keessa booyan akka maal akka hawwachuun ce'uun hin jirtu. Ajaja rabbii cabsuun hin jirtu, waan rabbiin jee dalagan. Imaana nurra qaban ka agabuu ta'an ka garaan isaanii hidhaadhaa imaana nurra qabanii. Waa akkasii ori'anii lakkaawwatanii ceceenee girdoo duuba seenanii hiriyoota isiitii fi isii wajjin sagalee xiqqoo dhagahee nabiin rabbii alayhi salaatu wassalaami sallallahu alayhi wasallam waan isii boochisaa sun isa gaa rabbiin beeksise jechuudha. Amma koottu je'anii yaame guyaa. Yaa mucaa, waan si yaachisee si boochise an rabbiin na garsiise naa himii je'een. Yaa nabii rabbii, kutuun isaa nan boochifne, shahiideedha, boru jannata keessa wajji jiraan, xiqqoo janaabta firraan fuudhini tanaaf hin booyette. Ogguu kana nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, yaa mucaa, akka akkasii akka shilimiititti waarra dhufanii nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam arkee, yaa mucaa, waan itti boochuuf sun bar malaayikaan shabaaba keenya qadiin irratti du'e sun saafaa dahabaa keessatti akkasin malaayikaan marsitee saafaa dahabaa keessatti dhaharu jirti, rabbiin agarsiise sabbarii jeeni. Hoggaa sun booda kanaama si hin dhageenye sabbartee duuba sahabaa jabaa rabbiin bakka bu'aa intala sunii kanne jaan. Akkasumatti immaas gurbaan tokko diinii jecha yaamamee zamana sahabaa nabii sallallahu alaihi wasallam diinii jecha akkammaa baajaajiin jirtu dillee yaabbannaa kun hin jiru, dirqamni diina ku kanname jabaa waan ta'eef jecha diinii jecha yaamame, akka Calanqoo, akka Dadar, akka Gursu, akka Jaarsoo Ejersa Gooroo. Karaa fagoo jechuudha. Kootu jennaan garaa kee hidhattee akkammaa garaa guutanii kabaajaa seenuun hin jirtu, yaabbiin takka illeen hin jirtu. Ajaja rabbii fardeeysan, rabbi tokkichoomsan amiira isaaniitiin yaamee ilaa hanga lubbuun baatu takkatti ajaja walii godhan jechuudha. Yaa booka zamana kanaas mee shabaab warra jannataa isin godhe, warra akkasii wal dhagahu rabbiin nu haa godhu haa. Amiin, amiin. Amma ogu yaamame ka'eeti karaa bu'e. Ergamtichitti dhufee wajjinii mucaa isaa tokko, ilmaan 7 qabaa, mucaa jaalatu tokko sifi wajji fuudhee karaa osoo yaa'anii qiyaasa amma kiiloomeetira jabaa yaa'an takkatti akkuma gufatee miilli isaa hiitaa gurbaa. Amma miilli oguu hiitaa. Yaa boogaanni soso'uu dadhabee meekamii jeeni hoosiin deebisaa bakka ati dhayxetti, abadanumaan bakka diinii na yaamanumaan dhaqa malee abadan hin deebi'u jee. Amma ka'eeti ergamtichi gaa yeroon silaa galaniis geesse achiis ka ajajni akka gartee amiirri isaanii ittiin aarreef qalbii walii tiisuudha. Ni maasha Allah ka'ee duuba isaa fi mucaasaa dhiisee kutee jechuudha. Hogguu dhaqee amiiratti hime, amiirri hedduu gadde duuba. Yaa aboo, gurbaa kana isaa fayyaa yaa rabbi na fidde, isaa fayyaa dhabe narraan galchin, yaa rabbi nagayaan na haa gehu jee yaaddaawee isa dura doktara wali qabee eegee hogguu dhaqe gurbaa miilli akka ajaa'ibaa ta'e, baqqaa miilli kun muran malee hin tahuu jedhanii. Subhaanallah. Hedduu gaddee duuba amiirtichi, hayyama rabbii keetiitii fi hayyama yaamina keenyaa godhuuf akkana taate jee hedduu waa hedduu yaachiftee yaachiftee ka'anii duuba akka ammaa maashiniin jiru minshaara, yaa boomee ani za'alaalaan dhageenyeen isinii hima, suduuda keessa naa jiru, hogguun suduuda jiruun laalaan dhageenye, suduuda keessa narraa muraa jee. Mee laali, mee ammaatiif ta dursu yoo waliin laali akkatti nu uumees ni beeka rabbiin keenya. Alhamdulillah, rabbi imaana itti taanu keessaa kaayu. Ammoo oggoo kana isaa suduude minshaaraa miilarraa muran qaba. Mucaan isaa ala gadhoor kan ka akka abbaa laalaa abbaan agarre, koottu obbaay abbaan keeti jedhanii nogu zeeta keessa cuuphanii akka dhiigni jaaneef gaggabe gurbaan. Alla abbaa kiyya waan dhuguun barbaadaaf jee mucaan akka gabbayetti biiti daggala hashaan gaalaa dhiittee onnee tana mucayyoonis achuma du'e fidee mucayyoo reefka fidaniifi. Waliin ka miila isaatii fi mucaa isaa if bira kaayee mee laali mee ka. Akka ummata sunii Rabbi isin haa godhu. Miila isaatii fi mucaa isaa ol bira kaayee, yaa miila kiyya wayin takkaa bakka hamtuun si ejjedhe, yaa mucaa kiyya atis wayi takkaa dilii dalayde je'ee booye. Ogusi sahaabaan Nabii tokko sallallahu alaihi wasallam, yaa boo mokorri kee kun laafaadha. Jaarsa mana namaa jala taa'u sun mee yaa siifin yaamaati kana odeeyfadhuu je'een. Amma ni yaameef. Oggu yaameef, aboo mokkora laafaa kanaaf oolta ati, miilliniis tokko sii hafe, ilmaaniis jahaatu naa hafe jette. Mokkorri laafaan kun sin boochisinii, waaniin ani keeysa dabre, waan Rabbiin na mokkoreen sii hima, alhamdulillaahi je'ee eegaleef. Gaaf tokko addunyaa mooraa guutuu oggu yaatu laga guutuu taatu horreetiin ilmaan saddeetii wajjin yookaa torbaa wajjin horeetiin laga kana roobni jabeeysinaan gaara baafne jee kara gaaraa. Anaa fi haadha mana kiyyaatiif ijoollee sadii nu hunda waliin wayyooynee ol baafne. Hoggaa ol baafne roobni dhufee, roobni jirkaa ajaa'ibaa hoggu tahe, Naa fi mucaan gar tokko dheeysine, isaan ammoo loon hundaatu shiiraadha gad buusanii lafa gad teeysuu manaa sanitti. Galaanni karqii guddaan gamaa gamana akka roobetti haadha manaatii haasqaadhaa loon dila sunii ganda guutuu osuma nuti gaara gubbaa teenyee gad eeynu bakka takkaa hunda isaanii bakka takkaa xaragee. Kaniin gad argu haaskaa kiyyaas, qabeenya kiyyaas, ooyruu tiyyaas, waa hunda, ilmaan kiyyaas, isaanii fayyaa isaaniif dhage xaraqee kuchiise. Amma naa fi bakka takka xaqlaallaa akkana akka gad argan, ammaas isaan gaara jiran, jarri kun lafa jira, bakka takka kuchiise. Amma kuusi, yaa Rabbii kiyya, alhamdulillaahi na mokkorte. Yaa Rabbi, ammaas mucuma kanaa fi haashaa takkittii tanaaniin asirraa deema jee hogguun ka'ee, haashaan takkittiin haadha sii barbaaddi, warra wajjiniin ciciisaniin gaa akkuma namaati, garuutuu kan namni shariika dhabe shariika numa barbaada. Haashaan waan biraa keessa seentee na duraa birrifte. Mucaa qusadheetiin as dhaabbadhu ati abbaa, haashaa tanaan deebisa jee cehee. Hogguun cehe kunoo tulluu duuba hogguun qaaruu sagalee wahiin na dhagahe. Laa maali jee hogguun deebi'ee, mucaa kiyya bineensi yookaan wanni akka yeeyyii garaa keessa hunda keessaa fuute. Ammaas tanarratti hamdii galfadheetiin deeme. Hoggaan haashaa bira dhaqe, haashaan gubattee ceceetee ceceetee niin shakaala jee gaggodhadhee ija lachuu na dhiittee ijji lachuu na keessaa fuute. Akkasi namni Rabbiin laafiseef, namni mu'minaa na fuudhee mana isaa na fidee, siree naa tolchee, waa hunda naa tolchee, dirqama islaamni walii ta'u hunda naa tahee, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, waa hunda naa taheetiin kunoo jiruu akkanaa tana jiraachu jira je'eeni akkasi garsiisee. Gurbaan alhamdulillaahi, yaa Rabbii kiyyaa nan tuynee je'ee ka'ee laalaa sanii wajjiniin shukrii suduudee, alhamdulillaahi rabbil aalamiin je'ee shukrii suduudee sabbaree. Tanarratti yaa ilmaan keenya, wal jaaladhaa. Ka gama jirus keenyuma, ilmaanuma keenya, isin dhaloota keenya. Rabbiin mokkorallee isin hin mokkorini, alhamdulillaahi diin kaddamuu malee waan biraatis Rabbiin isin hin dalaysiisini, qabeenyi keessan ka diin kaddamu Rabbi haa taasisu. Obboleeyyan keenya ka gama jiruu fi ka gamani jirus ilmaan keenya akka wal quba qabaattanii tokko taatan ta'uudhaan isin irraa barbaada. Insha Allahu du'aa'ii teenyaan isin bira jirra. Rabbiin ilmaan achi dhaqe hundaatu warra biyya sunii isin godhee, ka isinillee caalchisee, rahmaaniin ka deeraa isaa guutuu isinirraa rizqii babal'oo isinitti raabsee, ka obboleeyyan teenya ka arma jiru wajjiniin hafuuraan wal quba qabaachaa walii tolaa tolaan isin Rabbi haa fedhuu, toltuu duniyaa akiraatiin Rabbi isin haa fedhuu, Rabbiin ka hafuura keessa walitti isin haa urgeessu. Yaa ilmaan islaamaa, yaa ilmaan muslimaa, yaa ilmaan Oromoo, bakka jirtanitti obbolummaa teessan cimsuudhaan barbaadaa. Tanarratti hoggaa takkallee du'aa'ii isiniif goonaa, hoggayyuutu isiniif godhu jirra. Ammallee akka wal hin dagannee, akka wal maxxanfattanii, akka obboleessa garaa tokkoo baheetitti akka wajji jiraattanii, akka wal hin daganne. Insha Allahu ta'ala jaalala tanaani jannata arkannaa, tokkummaa tanaani jannata arkannaa. Wal dheeysuun faayidaa nuun qabdu. Hamaa keenyallee karan nu haa deebisu. Ka Ahmadii fi Muhammad himatee guduruu boo'ee magaalaa keessa maqaa nu balleessu hunda diinirra Rabbi nu haa deebisuun je'a. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيتات إن شاء الله تعالى أكنا جاهي مي dhaamsa obboleettiin teenya haati teenya nuuf dhaamte tana tanarraa atoo eessa jirta? Yaa kaan ija dhabee rakkachuudha jiru jechuudha. Yaa kaan fayyaa dhabee fayyaan san irraa ka'uu diddee rakkachuudha jirtu. Yaa kaan fiigee fiigee addunyummaan tun walitti qabamuu fi diddee rakkatee beelaa fi dheebuun itti jirtu. Atoo dhaamsi kun, seenaan tun hammam takka dabsi goote, hammam takka bishaan sirranne si qabbaneessite, hammam takka obsa siif kennite, tana keessatti of laaluun barbaachisa. Seenaan ummata keenya tana kaasi dura hoggunii fi kaayamtu bilaash hin kaayamtu, bilaash hin dubbifamtu, bilaash hin himamtu. Akka daawwitii keessatti akka of laaltuu fi dubbifamte jechuudha. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Ni'maa Rabbii yoo nuti lakkooftan hin fixan, lakkooytanii ni'maa ijaata nabichaa hin galchitan nuun jaa Rabbiin Quraana keessatti azza wajalla. Akkasanii of laaluu nurraa barbaachisa. Waa'ee addunyaa keessatti nama nu gadii laaluudhaatitu barbaachisa. Maaliif? Waan faayidaa hin qabneef. Isin addunyaan dhumaata waan taateef nama nu gadii laaluudha. Waan akhiraa keessa nama nu oli, nama sheekaa, nama aalima jechuun sallaallee nama akkasii maafin hin taane jettanii hawwuudhaatitu barbaachisa. Nuti hawwuudhaatu barbaachisa. Laakiin addunyaa keessatti nama nu gadii, ahaa, namni nan irra jiru tokko ni jira beene, alhamdulillah jechuun nurraa barbaachisa. Ayyo, obboleewwan kiyya qaqqaaliif gaggaarii, dhaamsa biraatiin hamma walitti dadbiinuu, seenaa babbareedduu, seenaa bobbohaarsituu, seenaa qabbaneessituu qalbiidha fudhannee tan lamadaatiin hamma walitti deebinuu, nageenyi Rabbii fi salaaminni Rabbii isin bira haa jiraatu isiniin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.